Ashama akkam jirtu maatiin chaanala keenyaa marti keessanii guyyaarraa viidiyoo haaraadhaan walitti deebinee jirra. Viidiyoo keenya guyyaarraa keessatti immoo eksersaayisoota chaapter 4 keessa jiran kan waliin ilaallota jechuudha. So viidiyoo keenya guyyaarraa tuun eegaliin dura chaanala kanaaf haaraa kan taatan sabiskiraayib gochuun akkasuma illee hiriyoota keessanii sheer gochuun nu jajjabeessaa isiniin jenna. So gaaffiin jalqabaa why does the first prayer? Biifama. Why does the first prayer contain only two elements? First prayer-iin maaliif elementoota lama qofa contain godha jechuudha. So first prayer-iin akkuma beekamu hydrogenii fi helium-ii qofadha kan inni contain godhu. So sababni isaa maalifdha? Lamman isaanii iyyuu valance shell isaanii xumuruudhaa fi elektiroonota lama isaan barbaachisa jechuudha. So because of what? Because of the only need or lamman isaaniiyyuu maaliif barbaadu? Elektiroonii lama barbaadu jechuudha. The only need two electrons to finish their valence shell jechuudha. Valance shell. Sababa kanaafidha jechuudha. So akkasumallee lamman isaanii waan eessa orbitaalii keessatti argamu. So gaaffiin lammaffaa to which group and the prayer the following elements belong. So gruupii kamii fi prayer kam keessatti akka isaan argamanidha jechuudha. Fakkeenyaaf kaarbeenii yoo fudhannee ilaalle kaarbeeniin gruupii meeqaffaa keessatti argama? Kaarbeeniin gruupii 14ffaa keessatti argama jechuudha. Gruupii akkuma gabatee pireedikii irraa argama jechuudha. Gruupii 14ffaa akkasuma illee pireedii meeqaffaa keessatti argama jechuudha. Pireedii 2ffaa keessatti argama jechuudha kaarbeeniini. So maqaan biraan kaarbeeniin ittiin beekamee waamamu maal jedhamee waamama? Kaarbeeniini tetraalees jedhameetu waamama jechuudha. So kaarbeeniin akkas jedhameetu waamama jechuudha. Kanaaf iyyuu kaarbeeniin gruupii 14ffaa pireedii 2ffaa keessatti argama jechuudha. So inni 2ffaa niyeniidha. Niyeniin gruupii meeqaffaa keessatti argama? Niyeniin akkuma beekamu gruupii 18ffaa keessatti argama. Gruupii 18ffaa pireedii immoo 2ffaa keessatti argama jechuudha. Akkuma kaarbeenii pireedii 2 keessatti argama. Kara biraa maal jedhamee waamama? Noobeel gaazii jedhamee waamama jechuudha. Noobeel gaazii warreen jedhaman jechuudha. Warra gruupii 18ffaa warreen akka oksijiinii, heeliyeemii fa'aa jechuudha. Noobeel gaaziis jedhameetu waamama jechuudha. So aluminiyeemiin akkuma kanaa gruupii 13ffaa keessatti argama. Aluminiyeemiin immoo gruupii 13ffaa gruupii 13 pireedii 3ffaa keessatti argama jechuudha. Maqaan inni itti waamamu maal jedhame waamama? Aluminiyeemii gruupii yookaan booroon gruupii jedhama jechuudha. Aluminiyeemii booroon gruup jedhamuun waamama jechuudha. So inni taanu potaasiyeemiidha. Potaasiyeemiin kan inni keessatti argamu potaasiyeemiin gruupii 1ffaa keessatti argama. Potaasiyeemiin so gruupii 1ffaa pireedii meeqaffaa keessatti argama? 4ffaa keessatti argama jechuudha. Pireedii 4ffaa keessatti argama. Maqaan inni biraa inni itti waamamu maal jedhamee waamama? Alkaalii meetaals jedhameetu yookaan alkaalii meetaaliidha jechuudha potaasiyeemiin. So haala kanaan hundasaa hojjechuu dandeessu. So gaaffiin inni kan biraan kaalshiyeemiidha. Kaalshiyeemiin illee akkuma kanaan
kaalsheemiin gruupii lamaffaa fi pireedii afuraffaa keessatti argama. Akkasumallee alkaalaayiin eerzi meetaal jedhamee waamama jechuudha. So gruupii meeqaffaa keessatti argaman jedhe kaalsheemiin gruupii lamaffaa tarree yookaan pireedii afuraffaa keessatti argama. Maqaa biraa inni ittiin waamamu yookaan kaalsheemiin maalidha? Alkaalaayiin eerzi meetaaliidha jechuudha. Alkaalaayiin eerzi meetaals warreen jedhamanidha jechuudha. So inni xumuraan salfariidha. So salfariin immoo gruuppii meeqaffaa keessatti argama? Tarree meeqaffaa keessatti akka argamu koomentii jalatti naa barreessa. Inni itti naannoo exercise 4.2 dha. Perform the following tasks in groups and present your conclusion to the class. So for the following elements, determine the valence electrons, identify the subshell in which last electron of each element is interested. So gaaffii baay'eetu jira, garuu kan waliin ilaalu gaaffii kana lamaan kan sodium silicon ilaalla isa kan ofii keessaan fakkeenya kanaan hojjechuu yaalaa isiniin jedha. So maal jedha gaaffichi? Elementoota armaan gadii kana vaalansii elektiroonii isaanii diitarmaan godhe, akkasumallee sabsheeliin isaanii inni xumuraa essii moo pii moo dii yookaan effii keessatti akka inni laast elektirooniin sun inter ta'u adda baase jira. So fakkeenyaaf soodeemiidhaan jalqabarra jiru atoomik nambariin soodeemii 11 dha. So yeroo kana soodeemii gaafa konfigureeshinii isaa gaafa laallu 1s2 2s2 2p6 3s1 jechaatti fa'a. So yookaan ammoo konfigureeshiniin isaa meeqadha? 2 8 1 jechuudha. So yeroo kana inni laast elektirooniin isaa meeqadha jechuudha? 1 dha. So kanaaf jecha vaalansii elektirooniin isaa meeqadha jechuudha? Vaalansii elektirooniin kan soodeemii 1 dha jechuudha. Akkasumallee erga kana ta'ee sabsheeliin isaa ammoo meeqa akka ta'e ilaaluudhaa fi akkamitti fudhachuudhaa? 1s2 2s2 2p6 2p6 3s1. So gaafa akka kanaatti elektiroon konfigureeshinii isaa akka kanaa gaafa goonu inni xumuraa kun sabsheelii kam keessattidha jechuudha kan inni intertee essii keessattidha jechuudha. So sababa kanaaf maal ta'a jechuudha? Kanaaf iyyuu sabsheeliin keenya maal ta'a jechuudha? Sab sheel of sabsheeliin kan soodeemii maalidha jechuudha? Essi sabsheeliidha jechuudha. Kanaaf kan soodeemii essi sabsheeliidha jechuudha. So vaalansii elektirooniin isaa meeqa jenne? Vaalansii elektirooniin soodeemii 1 dha. So akkasumallee elektiroon konfigureeshinii isaadhaan gaafa ilaallu 1s2 2s2 2p6 3s1. So 2 2 2 4 4 6 10 11 12 11. Kanaaf iyyuu atoomiif nambariin isaa 11 erga ta'ee inni xumuraa isaa kan inni keessatti intertee essi sabsheeliidha jechuudha. Kanaaf iyyuu kan soodeemii sabsheeliin isaa maalidha jechuudha? Sabsheel of soodeemis essi sabsheeliidha jechuudha. So kanaaf essi sabsheeliidha jechuudha. So kan silkeenii atoomiik nambariin isaa meeqadha? 14 dha jechuudha. So 14 erga ta'eeti akka kanaatti gaafa ilaallu meeqa ta'a jechuudha? Kun immoo 2 8 4 ta'a jechuudha. So 2 8 4 kun. So vaalansii elektirooniin isaa meeqa jechuudha? Vaalansii elektirooniin kan silkeenii 4 dha jechuudha. So erga kana ta'eeti maal keessatti akka argamu adda baasuudhaa fi akkuma kan soodeemii asitti ilaallee akka kanaan erga goone
sub shell in samada jechuda p sub shell ida jechuda p sub shell ida jechuda kan silkeni p sub shell ida jechuda p sub shell akate mani nad argechu dandenya akka kan sodium kana 1:2 2:2 akka kana niyogone argechu dandenya jechuda ofification ojechudan ilala mirkanesa jechuda gafi safes ofification fakkenya akka kana dan ojechu ni dandesu jechuda. So the other one is exercise 4.3. So the first question is arrange the following atoms in order of decreasing radius: carbon, lithium, beryllium, and give explanation to your arrangement. Dala. So, atomota armangadi kana, elementota armangadi kana, akata radiesi sani dani, decreasing radiesi sani dani tikarradi, jechura. Arrange godi akkasumalle explain godi. So the first one is lithium ira chura. Lithium lithium in greater than what ira beryllium ira chura. Greater than beryllium. Beryllium in more greater than carbon. So sabam nisa malefida sabam nisa beryllium in lithium in above jatami torba pm yoka parties million ira chura pm ira. So beryllium in ile meka dannemo ibaf kulalama carbenin ibaf carbenin jatami torba ira chura. So skesat lithium in gudara beryllium in mo lama fara chura. So kanaf yu lithium is greater than beryllium, beryllium is greater than carbon in case of decreasing radius jechura. So sabam nisa kanaf lechura kanaf yu gafa order gonu yokan arrange gonu ala kanan arrange gona jechura. So gaf in kenya nibran exercise 4.5 it gafa dabaru which of the following atoms should have a larger first ionization energy, nitrogen or phosphorus? Atomi is a come to ionization energy in sabudara nitrogen imo phosphorus ida jada. So kanaf yu akkuma beekamu ionization energy down the group imalta decrease ta sababu malifida yero atomic radiation increase ta oda jada. So down the group ionization energy akka gabajet kana vela meda in connected ionization energy chura ionization energy what decrease ida due to what due to increase increase atomic radiation lechura sabab atomic radiation increase tofi ionization energy nemo down the group malta chura down the group ionization energy decrease ta chura yero atomic radiation increase to chura. So kanaf iyyu phosphorus fi nitrogen keessaati largest yookaan larger first ionization kan qabu eenyu dhachuudha nitrogen jechuudha. So nitrogen has the highest ionization energy jechuudha highest
ionization energy dachu. So kanafiyu nitrogenitu phosphorus ichala ionization energy sa gudada jechu. So gafin lamafa, which of the following atoms should have smaller second ionization energy, sodium or magnesium? So smaller second ionization kan qabu sakameda sodium imo magnesium kan jero dachu. So akoma bekamu ionization energy of sodium is higher than magnesium ida, because sabamnisa sodium ini erga electron isa lose godeti kaninni attenitti to noble gas itti dachura. Magnesium ingaru erga lose godeti ammayu ma meka qabachura electroni tokko qabachura. So kanafiyu sodium ini smaller second second ionization energy dachura. So kanaf ionization energies of ionization energies of ionization energies of energy to energy to of sodium is higher than what? Higher than magnesium electron. So sabamnisa magnesium erga electroni za lose godeti malqa banjere electroni to kon qabata sodium ingaru erga lose godeti kaninni tattento kamitre chura noble gas configuration itira chura sa kana fiyu gafingu gafin mala smaller second ionization energy sodium or magnesium. So ionization energy of sodium is higher than magnesium. So devinsa kana ta chura because of what? Sodium is after losing an electron sodium attains what? Attains noble gas configuration ilechuna configuration san kanatti malta attain taachu. But magnesium after what? After losing an electron still it contain what? Still has one electron ichura erga sana erga lose godeyo electroni inqaba ichura. So gafin ibra exercise 4.6 ira. So gafin tokofa maleda gafin tokofa, why does the electron affinities of chlorine is higher than that of fluorine? Electron affinity in chlorine malifi kan fluorine irra guddate jala. So sababnisa because of small size of fluorine lechu salpamanti because of sababa mali da fedechula because of small size of fluorine lechula. Gafin ni lamfa explain why noble gases have extremely low or almost zero electron affinities. Noble gas ni malifi electron affinities ani zero ta ani explain golala. So akoma bekam noble gas ni sp p orbital irat yokan the outer s and the p orbitals of the noble gas is what? Completely filled chula kanafiyu doti electronot add of it godan one in qabnefi electron affinity insani malida zero dachura. So sababni sa malifda because of sababa
sababni isaa because outer rays and the p orbitals of noble gases maal ilaachuudha completely filled ilaachuudha noble gases are completely filled so kanaaf jecha iddootti ispeesii wanta'an waan hin qabneef maal gochuu hin danda'u elektiroonii addi gochuu hin danda'u jechuudha yookaan ammoo no more electron can be added can be added to them so kanaaf iyyuu maal jechuudha the electron affinities of noble gases zero jechuudha sababoota kanaaf sababa maaliif S fi P orbitaaliin kan noble gaasii completely filled yookaan immoo filled ta'anii wanta jiraniif ispeesii wanta hin qabneef iddootti elektiroonii add ofitti godhuun qabu jechuudha. Kanaaf iyyuu elektiroon affinitiin isaa zero jechuudha. So gaaffiin keenya inni xumuraan exercise 4.7 arrange each set of the given elements in order of decreasing electronegativity and explain the observed trend jedha. So gaaffiin jalqabaa. Baariyeemii, maagniiziyeemii, biriliyeemii fi kaalshiyeemiidha. So order gaafa goonu. So baariyeemiis greater than kaalshiyeemiidha. So kaalshiyeemiin immoo greater than waattiidha. Maagniiziyeemiidha. Maagniiziyeemiin greater than biriliyeemiidha jechuudha. So sababni isaa akkuma beekamu kaalshiyeemii and the magnesium have electronegativity between the barium and the beryllium due to the positions of the position in electron in predictably lecture so sababa kanafi barium greater than calcium greater than magnesium akkanan order gona jechuda so gafin ni lamafani kaarbeenii liidii fi jarmaaniyeemii akkasumas silkeeniidha. So order gaafa goonu kaarbeen is greater than silkeeniidha. Silkeeniin immoo greater than jarmaaniyeemiidha jechuudha. So inni immoo greater than liidiidha jechuudha. So sababni isaa asitti kaarbeen haasawaati. Kaarbeeniin guddaa qaba jechuudha. Kaarbeen has highest electron negativity qaba jechuudha. EN kun electron negative jechuudha yookaan electron negativity so erga kasteeri in kam carbon in moise keessatti electronegativity what non metallic keessatti electron negativity carbon guddaadha akkasumallee leedii fudhannee yoo ilaalle leedii immoo lowest jechuudha inni moise keessatti metallic keessatti has what lowest electron negativity lowest electron negativity in what negativity in metal ilachu so